Shamar kan fuudhee jalamtu taa'uuf kan yoomtoonni chaanalii keenyaa nageessu haa ta'uu jechaa odeeffannoo guyyaa irraa qabanne isin biraan keenyaa hanga xumuraa xiqqoo hin turtu hanga kabajaa guddaan isin gaafanna. Odeeffannoo keenya jalqabaatiin xumura finxaaleessummaa wal balleessuudha. Rakkoo nageenya biyya keenyatti sababa olaanaa kan ta'e ilaalchaa fi gocha finxaaleessummaa asiifachitti mul'achaa jirudha. Ilaalchi kunis sababummaa fi amantii kan daa'effatee fi yaadama ana qofa jedhu irratti kan maddudha. Walqixxummaa fi obbolummaa sabdaneessummaa kan hin amanne akkasumas kan ofitti hammatee kaan moggatti dhiibu ta'u kan beekamudha. Finxaaleessummaa yeroo baay'ee sababa fi amantii daa'effachuun ilaalama kan kootu caala yookiin kootu kan biroo irraa kan adda ta'e miidhame jedhuun dhiyeessuudhaan olaantummaa gara addaatti mirkaneessuun qabsuun taasifamusudha. Garee finxaaleessummaa kun fedhiidhaan siyaasa gama kanaan qaban milkeessuuf hayyoota, gaazexeessota, dargaggoota, jaarmiyaalee siyaasaa fi kanneen birootti garaagarummaa kaawwaa siyaasaa qaban galmaan gachuuf yaadama isaanii humnoota qaama biroo irratti fe'achuun biyya akka hin tasgabboofne karoorsanii hojjetu. Dhiibbaa fi balaan finxaaleessummaa biyya ga'uu fi gahaa jiru sadarkaa hundatti hubatamuudhaan ilaalchaa fi gochisa dadhabsiisaa kan adeemne yoo ta'e xumurri isaa wal balleessuu fi nageenya boreessitu kan biyya qajeelchu ta'uu hubatamee qaamoleen hawaasaa hundi qabsootti fuufsa qabu gochuun imala biraadhaa jalqabe milkeessuun tumsa isaarraa eeggamu baachuu qaban. Odeeffannoo kun itti aanu tifaalaa ittiin fayyadama miidiyaalee hawaasaa ilaallata. Miidiyaalee hawaasaa rooga gaariin fayyadamuun ijaarsa sirnaa fi biyyattiif utubaadha. Miidiyaalee hawaasaa odeeffannoo irraa arganne ofiis ittiin jijjiirama biyyaas jijjiiruun hojjechuun barbaachisaadha. Yeroon kun yeroo addunyaan harka nama hundaa keessa jirudha. Yeroon kun yeroo addunyaan harka namoota hunda keessa jirtudha. Kun ammoo kan ta'uu danda'uuf kalaqni teekinooloojii yeroodhaan gara yerootti ammayyaa dhufuun odeeffannoo idil addunyaa fi of harkaa qabaachuu salphaa taasiseera. Miidiyaaleen hawaasaa odeeffannoo sekoondiidhaan gurra mataa biratti qabsiisuun hedduu jiraachuu isaanii carraa odeeffannoo barbaadame argachuu bal'aadha. Miidiyaalee hawaasaa akka miidiyaalee idileetti sirnaan gulaallii hedduu fi lafa qabaachuu isaaniitti wal qabatee carraan odeeffannoo sirri hin taanee fi sirrii ta'e uummata biraan gahuu bal'aa ta'uu irraa darbee yeroo hawaasa biratti odeeffannoo gogoraa gahaa jirudha. Keessattuu biyya keenya keessatti sirni itti gaafatamummaa miidiyaalee hawaasaa lafarra laafaa ta'uu isaatiin wal qabatee odeeffannoo sobaa fi dogongoraa tamsa'uun hedduu akka ta'u hubachuun nama rakkisu. Kanaaf sirriitti fayyadama miidiyaalee hawaasaa keenya fooyyessuu miira itti gaafatamummaa qabu ta'uu qaba. Manni sadarkaa jiru odeeffannoo gama miidiyaa hawaasaatiin tamsaasuu hundaa hanga danda'ametti odeeffannoo sirrii irratti hundaa'uun ta'uu qaba. Kana malees maddoota odeeffannoo sirrii adda baasuun hordofuun baay'ee barbaachisaadha. Sababni isaa finxaalee dabalatee qaamonni fedhii dhuunfaa isaanii qaxxaamuraa mirkaneessuuf itti fatan ajandaa sobaa bocuun uummata dogongorsiisuun tasgabbaa'ee yeroo isaa hojii fi misoomarra akka hin oolchin taasisuuf raafamanii bulan hin jiran. Qaamonni odeeffannoo sobaa habarsuun nageenya uummataa booressuuf hojjetaa jiran kana odeeffannoo isaanii ilaalu dhiisuuf hawaasaas ilaalee akka hin burjijoofne gochuun itti gaafatamummaa lammiin biyya isaa jaallatu hunda akka ta'e hubachuun miidiyaalee odeeffannoo sobaa facaasa irraa of eeggachuu qabna. Bu'uuruma kanaan miidiyaalee hawaasaa odeeffannoo sirrii argachuuf jiruuf jireenya keenya keessatti jijjiirama bu'uuraa fiduuf qofa itti fayyadamuun barbaachisaadha. Dabalataanis odeeffannoo dogongoraa fi hawaasa burjaajjiirsaa tuluun kaawwan badii isaanii akka facaalaa taasisuu mana lammii nagaa hawwu hunda ta'uu qaba. Odeeffannoo guyyaa irraa dhuma fakkaataa yeroo mara waan waliin turtaniif isin galateeffannaa. Odeeffannoo waktaa fi dabalataa argachuuf chaanalii keenya sabiskiraayib, sheer, laayik gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deemnaa.